Oromummaan haa jiraatu. Dabaan kukkutanii gargar nu baasuuf yaadu shira meeqa shiranii qe'ee keenyatti nuuf taadu. Ormatti kooluu galee micciiramee dabee laaftutti hin seenne diinni keenyu waan keenya cabe. Garaa isaatiin soofamee kan dhala isaa nyaatu meeqa karaarraa maqee kaayyoo lafaa kan baatu. Dantaa dhuunfaasaa dursee qe'ee abbaasaa saamee galii garaa isaatiif dhala keenya meeqatu jaame. Harka abbootii irree kiyyoon dabaaf sakaallaa. Michoomni isaanii yoomtolee hojiin isaanii faallaa. Kan fedhan shuumanii moosisu isa fedhan immoo hidhaa. Cidha baasanii dhiichisu keenyaan shororkeessaa jira. Hiyyeessa bultiin rakkisetti maqaa sobaa moggaasaa kichuu meeqatu citee badee hafe gumaansaa. Micciiramaa muka qottuu kan dabee fira balleesse. Mukaan maqaa of waamaa fakkaatti isaa barbadeesse. Yaa nama koo na dhagahi himee nama. Hin dabin akka mukaa fira kee hin nyaatini. Ormi sobeessi gobaa koolii ormaan baatini. Shiraan haguugamtee hammeenyatti deemaa karaa hin fagaatin dhiiga koo siif dhaama. Warra nu nyaatee galuuf hin baatin kaayyoo sobaa. Halkan bariinsaan oolu gormataatus caba. Fira aantii keessaa baate qomoo keetti hin korini. Dhiisimee qomoo koo qabeenya abbaa qabuun nyaate galaan soorini. Garaa dabaa funaantee garaan kee gaafa guutu dantaa kee guuttattee afaan kee yoo cufatu. Gaafa rakkoof gadadoo ati garaa jabaatte firaaf aamtee kee immoo kun waraabuu nyaate. Ati kan silaa abdanne nyaattee galaa sabaa eegnee dhufa kee dhabnee jirra kunoo du'aa awwaalcha dhabaa haqni keenyas daba. Jallaan akka keetii garuu dabaan si fakkaatu. Dabaan kaayyoo dabee shiraan sakaalamee garaan afaan si qabe. Qomoo kee daldaltaa maallaqaan sharaftee ati nama alaataa waa'ee garaa jabaatti. Dabni kee iyyan hammeenyi kee naraa janatiin qayaa turu. Harka micciiramee harka isaa nyaatu sobeessi michoomee kan bool dhaanteef qofa. Harka shiratatee gargar nu fageessu oromummaa himataa kan oromoota madeessu. Fagoo barakaa taa'aa oromummaan ture diinki keenya seenee kan nu fakkaatee nu jira. Ormaa miti keenyumaa jallaan harka mure. Nurratti wal ijaaree kan nu dhiige kaleessa fakkaattii akka keenyaatti dhala sobduuf fakkeessa. Har'aa miti kaleessa dabaatu nyaataa ture afaan nu dhaadheessaa garaan gargar nu hiree. Golgaa oromummaa jalatti eenyummaa shiraa uffatee sobee nu sobee kichuutti meeqa keenya baasee qalatee. Afaan hin gamana garaan achi fakkaata. Baramee ganamnee sobee malaan nu nyaata. Kan jechi gochi addaa kan garaan isaa buburree taankarii garaa siree afuuftu meeqa agarree. Raqaaf soba kan nyaatee dhalli qaajibbuuf naacha. Baramee ka jiraatee irra keessa nu fakkaachaa. Ilaamee yaa namaa dhaga'i yaa michuu. Akki goonu akki ta'u oromummaa sobaan qabnu sobaan homtuu gaaran ba'u. Dhugaadhaaf haa jiran biiftiin dhugaa haa bari'u. Wal sobuuf mala maltee wal nyaachuuf garagaltee garaa keetiif saba gantee hin jiraattu of galtee. Dhiisinuu summiidhaan oromummaa balleessaa shirri jaraan miidhaan gargar fageessaa. Ijji kee osoo ilaaluu osoo si yaadduu qalbii dhiisi dhugaa awwaaluu abbaan dhugaa immoo rabbii. Hin milkoomne tokkollee dabaaf jallaan kadeessaa nuti hin dabnu yoomillee isaantu bada maleessa. Garuu beeki tasayyuu hin shakke. Aduun dhiitee naftu dukkantiin waaritu gaarri sobaa hin jigaa oromummaan haa jiraatu. Har'a garaa keef jettee obboloota kee nyaatta. Gamaaf gamana jettee asiif achis fakkaata. Barri tokko ni dhufa namuu gad isaa argata. Hattuuf galtuun dhabamtee oromummaan jiraata. Barreessaaf seenessaan dhugaa.